Nagaan hunduma keenyaaf haa baay'atu. Ani asuma dhufeetan horiin na jalaa duddu'a jedheetan raajii qabeessa kanatti himadhe. Horii afurtu dhumee amma shanaffaa biteera akkaman ta'a. Ijibbaatuma afaan bitee shanaffittiin dorrobde amma dhala geesse akkaman godhaa jenna. Isaani keenduu tokko isaan kaanitti jedhan. Maalan jedhee gaammaa'e? Achumaan isaani keenduutu ishiin akka isaan kaanitti hin duutu isaani keen dhalti. Waatii ishiis hin duutu ishiinis hin duutu ennaanan. Omaa kuni soba malee maaliif akkas naan jettanii gaafas? Maaliif? Soba malee dhuguma amma isaan sunuu dhumaniiru isaani kun dhuguma waatiinis guddattee haatis baati jedheetani. Achumaan isaani ji'a torbaanan dorrobaa ji'a torbaa bite dhuftee kanarra ji'a sadiitti dhalte waatii ishiis hin guddatte. Duratti ji'a lamatti dhaltee duuti qoyme waaqum kana qoree laala ji'a lama dabarsu malee hin geessu dhadhaa kana jedhee. Duraan ammamitti dhaltee duuti? Achi ji'a lamatti dhaltee duuti ilmoon isaatis duratti isaan arfan. Ariifadheen geessotan kaa? Amma ariifadheen goosu qoyi gaafachuu jimlamaan kana fixeen geessadheen ka'ee amma dhalte ji'a lamaan sana dabarseen dhufee dhufnaan kun waaqayyo ati naa kadhatte argadheera Iyyasuus gooftaadha galanni isaaf haa ta'u fideen dhadhaa koo baadheen asuma madarii kanarra fiigeetan galateeffadhe. Dhaltee ishiin guddatte ammas immoo deebitee dorrobdee. Aqwaame. Ammas immoo dhalte. Wantichi gudiidha. Tokko ta'ee lammaffaarra jiruyi. Harkolkaati. Eebba lakkuu baadhaa goota. Eebba lakkuu baadhaa goota. Ana amma saduriyyaa dachaa dhabnee lammaffaarra kataan jira iyyuu beekwan. Maa'ee koo. Achiin amma kanarra amma gaa. Gooftaati isin jedheen jabbii kanas ati abbaa qabdan jedhaa waatiin isaadhaanis haadhaan kennaan baasee ilmoodhaan immoo simboon baaseef akkuma namaatti jechuudha. Maqaa baastaniifi? Maqaan baasee. Horii keessanii moo? Ishiidhuma asitti abbaa ta'ee waaqayyo abbaa ta'eefi isaan eebbifaman kanaaf maqaa baasee. Maqaan isaanii eenyu beenyu? Haati kennaadha. Ilmoon immoo simbooneedha. Simbooneen urgoo dhugaadha? Haati maaloodha? Ilmoonoo? Abee simboone. Qo'ammaa'e maaliif kennaa jettan haadhaan? Haadhaani? Maaliifi? Waan binaa gallakkisee naa kenneera kan hin jedhu. Ishi dhaabadhaa me. Ishi maaliif simboona jettan ilmoodhaan? Kana jaalagaa gooftaan moo'ichaan hundumaan irraa cabseera waan ta'eef ati immoo siinan boona gooftaa kootu sinaa kennee naa eebbise jedheetan baaseef. Siinan dhadhaa koo dibadhaa. Siinan urgoo dhugaa. Siinan aannan dhugaa. Na qabbanaa'e gooftaa koo na qabbaneesse. Mucha sa'a namaa hawweetan waaqayyo hawwiina baasee isin immoo hundumaa simboos kennaa kana naa kenne jedheeta yaa saba waaqayyo waan hundaa hawweetan sa'a tokkitti irratti alamii arge gooftaa asum keessaa waan hunda arge eessumaa nan ilmoo koo qabeessaatti nan yaade dhugaa nan yaade. Na yaaddanii? Haleluuyaa! Yesuus hiyyeessota awwaara keessaa baasa. Awwaara keessaa kaasa. Abaarsa namarraa cabsa. Argitanitti yoo ta'e hafuurri horii isaanii fixu. Hafuura hamaadha. Akkuma beektan horii baay'een hin du'u mitiire. Hafuura hamaadha. Ajjeesee bare kaleessa. Gooftaan Yesuus hin gaafa fudhatan garuu inni horii isaanii miidhu biraa deebi'eera.